Wayiiti. Narra bareeddillee na fakkaataa beektee. Mina ija ija kana akka loon ittiin dunuunfanne bulee. Uumaa yookaan naga maaltu jira miti illee yoo jenneen danda'ama. Osoofuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Isiniin jedhaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Piraankii wayii dodolaa shoo godhuu barbaada. Piraankii wayii arma dura narra dalagee jira. Anillee amma harka irraa deeffachuu barbaada. Haga dhuma sagantaa kanaatiin na faana tura. Share, subscribe, koomentii illee nu barreessaa, nu jajjabeessaa, nu cinaa dhaabadhaa isiniin jedha. Ni Ani amma sa'aatiin kun obboroodha waan ta'eef hin rafa. Itti bilbilee mee yoo bilbilaa waan narraa kaasu taate bakka abjuudhaan akkana dubartii wayii biras si argee ati raftee bultaa minaamin jedheeni itti dawwala mee waan jedhu laala. Haga dhuma viidiyoo kanaatiin na waliin turaa isiniin jedha. Turtiin keessan na waliin haa ta'u. Itti dawwala. Imoo itti dawwala. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi. Akkam nagaa? Bultiin akkam? Nagaame. Akkam nagaadha fayyaan alhamdulillah nagaadha akkamati? Nagaa akkamaati. Bareeda jira. Maal ta- maal maal taatee quqqufaatalee nagaami? Mukayyoo haa ta'u noonu beekuun. Hirribaan kaane hirriba rafu jirta? Ka'ee nama ciisa malee garuu rafaa hin jiru. Waa bareeda. Maashaallah nagaumaan bulte raftee bulte kaate. Maal jechuudha kun? Ati. Alhamdulillah nagama oolee akkamati. Hojiin akkam. Ani nagaadha hojiin illee bareeda homaan jedhu. Baga naga taate fayyaana maal si fakkaata? Fayyaa fayyaan illee bareedduudha alhamdulillah. Homaa hin jennu galata rabbii homaan himannu naga qabna. Waan waan siin jechuu barbaade. Maali? Yaa'u naga'uma. Boroon. Maal hajaan obboroof halkan qabdiire sa'aatima nama barbaachise nama deemsifti. Sa'aatima hajaman nama deemsifti malee hajaan yeroon filattu. Almaarree gara guyyaa naan dawwal turee kan sa'aatii kana sa'aatii kana akka rafu beektaa Hin beeka akka raftu akka raftuun beekaa yaa'u yoo tasa taatee lafaa kaate jedheeti. Dhagee dhaga'u jirtaami? Akka raftu inuma beekaa yaa yoo tasa taatee kaate jedhe. Naga jechuufillee naga umaa yookaan naga maaltu jira mitillee yoo jenneen danda'ama. Video bakka buutu moo amma Oromoo bakka buutu? Maal jechuudha? Maal moo maal auzubillah. Namatti du'e. Lakki namni wayituu hin duune. Eebjuudhaan eebjuudhaan dubartii wayii si biratti argee beektee takka tana hirribni na ija ija kana akka loon ittiin dunuunfanne bulee hirribni na fudhachuu didee hin kolfin kaahee hin kolfini hin kolfin hin kolfini maaltu si kolfisiisa Ollaan akkami bultanii beekaa abbaan akka itti akka itti bule abbamatu beeka jedhaa miree mammaanni Oromoo hin safaatin kaan qalladutti hin jiru argu nagarii qaaqu jira kolfuu miti. Eebjuudhaan argee dubartii wayii waliin ka jirtu dubartii wayii. Hin fuuteettaan se'a natti fakkaata walii akkasitti hin beeku. Eebjuudhaan ammoo takka tana inuma rafiniyyuu lafumaa akka hinaan jedhee akkana na dhadha'e maal goota eebjuudhaan dubartii waliin ka jirtu si argee bakka kala sa'aatii sanillee ka'ee lafa deemallee jechuudhaaf yaa'u sa'aatiin sun halkanii amma bari'ee jennaan kanaaf si bilbilee waan biraatii miti. Maali wanti kun dhugaadha moo akkami? Adda baasii ka kijiba hin qabne laali ka kijiba ka soba hin ta'in ka soba irraa fagaate dhugaa jiru lafa kaayi na himi. Sa'aatii ammaa kana dalagaan dalagu an galuu barbaada. Mushaawara illee naa ergi bakka tanuma lamaanii adda naa baasi. Dhugaa jiru na himi jechuu ka kolfuun keessa hin jirre ka qaldiin keessa hin jirre isa dhugaa jechuu. Qalditti hin jiru anamma. Ee miskiin jedhe kiyaamiitiin biroo. Een miskiin jedhee miti ee miskiin ee abjuudhaan si arge xayyib. Ani intala magaala intala gosa kamii maali ani gosa maal irraa beeka way eebjuun gosa na himte intala na himuu malee ani akkasitti hin beeku. Anaa gaafii natti ta'ee jira gosa tamii tanaa kama tanumaayyuu na argisiifte gosuma tamii tanallee adda baafachuu jira ana gammaatti. Saniifuu intala magaala dheertuu wayiiti. Narra bareeddillee na fakkaataa beektee. Magaala dheertuu wayii sirri bareeddi. Intala bareedduu akkanaa waliin jiraa fuudhee jiraa. Saniifuu wayi hin rafinii ka'ii deemii dhaqi mana naan jechuu jirti waan taateef eebjuuni atamma qaldii dhiisiitii dhugaa jiru na himi. Hirriba rafuu hirriba rafuu dhabee jiraani. An qalladutti hin jiru baar an qalladutti hin jiru baar. Limoni parankui. Ofirraa tolfadhu tirufaa namaa sanaatti deebi'i gara hojii keetii. Adho boro na tatanaaf dawwalteetiin tana tana Tayyib wanta bar jechuun. bar hirriba rafu hirriba rafuu dadhabee bar ati qalladu jirtaa dhugaadha moo sobaa naa himii adduma naa baasii uumatana bar yookaan mana galee si arguu danda'a waan ta'eef sa'aatii ammaa kan an dalaguun barbaadu waan ta'eef mushaawara illee naa ergi yoo ati kanaa miti jette taaksii qabadhee galuu taaksii qabadhee gala waan ta'eef Ammallee rafiiti. Eebyuu tana dhuga godhaa adda baafadhu. Irra deebi'i rafi isaatti. Yookaa tanuma kama tanaa olii yookaa manaa maan argaa lakki natti himi adda baasi mee asuma gabaabuma xiqqoo tanatti mee xiqqoo man arge tana adda baasii natti himiiti achi booda ammoo yookaa yoo eebjuu biraa yookaa itti eebjodhe kan waan kanaa alaa fa arga waan ta'eef yookaa ammoo yoo mana gale waan kanaa olii yookaa dhugaa ta'uu danda'a waan ta'eef arguun amanuudha akkuma waan jedhan sanii ani sirraa qulqulleeffachuufi argite osoo abjuu tanaan dhugoomsee sa'aatii san sa'aatii lafaa ka'inaan jettee eebjuun na kaafte sani ka'ee galeetiin arga jechuudha. Kanaafuu dhugaana jiru na himi qaldiis dhiisi kolfas dhiisi waa takka adda baasii na himi bakka tanuma qofaaf sii dawwale waan biraatiifi miti. Wallahi rabbi si haa laaffisu kaa. Alhamdulillah Abjuun rabbi. akka faallaa taate beektaa garuu ati. Wanta abjuun argatte akka booda dhabdu beektaa. Ani hin beeku kaa hin Wanti beeku kaa ani waan abjuun naan jette abjuudhaan Abjuun bagaa dhugaan ta'ee maa jedhan. Wanti abjuun argatan akka dhugaa hin taane amantaa. yoo yoo dhugaa yoo dhugaa ta'ee jiraate hoo hin qaxxaamta saa yoo dhugaa ta'ee jiraate. Kanaafuu Kanaafuu ani akka kophaa jiru kana osoo fuudhee mee ka ibsuu jettu miti qaamaan amma Osoo na fuudhiiti. fuudhee yani fuudhee jira jedhi ka osoo fuudhee osoo dagalee qaaquu hin ta'in adduma baasii dubbii irrumaa saaqii na himi jechuu kiyya barbaadeetii baran. Atamma si fuudhaa jechuu deemta na fakkaate. Si fuudhaa jechuu deemtuu miti si fuudha jechuu deemtuu miti ani dhugaa jiru sirraa barbaadu jira bar. Kalaas an amma sa'aatii ammaa kanarraa eegalee dalagaa namaallee hin dalagu mana galuu deema dhugaa jirtullee na himaa hin jirtu sa Adha ammoo eda ammoo mana manaa magaala argee boru ammoo diimtuu tanarra diimattu arguu na argisiisa waan ta'eef an kana bakka ofitti taphachuu irra galeetu waan bakka ni birata kiyya tiffachuutti naan. Maal? Arma durallee arma durallee arma durallee Eebjuun arge kaa eebjuun arge kaa namni tokko kunoo eebjuudhaan yoo arge ani maal maal akka akkam akka ta'u osoo bakka kiyya buutee yookaan ati yeroo sa ana taate akka maal akka taatu hin beeku ani. Saniifuu dhugaa jiru na himi amma. Laa akkasii miti wanni ati jette tunillee dhugaa miti. Hayyee. Hin dhaanaminiti yaadda'initi ansi malee waan biraa hin qabuuti. Hayyee. Haadha ilmaan tiyyaa irra waan akkasii hin yaaduuti. Eebjuma si dhufte tana Hayyee. tanuma ofirraa lubbuma tee tasgabbeessi siin jedha. Yani dhugaadhaa miti Kanaafuu sobaa ana eebjuun ati eebjotte tun dhugaa miti si anis dhugaan dubartiin na bira hin jirtu jechuu keeti an amma kalaas eebjuu yani si amanee bakka eebjuu tana sobduu haa godhuure. Ammallee rafiiti lammaffaa rafiiti dhugaa amma eebjuma sana irra deebi'a Hin akkuma sanitti. kolfinii hin kolfinii kolfutti hin jiru baran kolfutti hin jiru bar harka qabdee na kaafte siin jedha bira dabartee laal osoo sa'aatii san deeme Allahu akubar hin dubbatamuuyyu. Amma fakkeessite bakka jabaadhu nagaatti haa kan na cinqin cinqan danda'u yeroo gaarii isaatii Eebjuu biraa rafiitii ta biraatiin naa koottu malee amma tana siin dhaga'u deem kalaas. Tana siin dhaga'u Politika akkana kana kaata. dhageette dhageettee dhaga'uu baattee dubbimmaan tun dubbimmaan tun dhugaa fi sobni addaa ba'u akkasii waagaa kee argatte. Narra cufate narra cufate irra deebisaa qoya. Maal taatee cufatte? Narra cufate bakka aaree narra cufateera yaa rabbii kiyya. Maal maaf cufatte maal taate? Dubbitu dhugaadha isi himuuf deemarta? Yaakii maal taate? Ana abboo rafuu barbaada deemmeen irraa nagaatti walii isin jedhee jira bara sitti himee jira. Hayyee Kana waan ati goote hayyee irraa hayyee ammallee ammallee rafee ammallee rafee eebjuu biraatiin waan biraa yoo arge sii dawwala hagasii wantummaan kun dhugaa ta'uun argita gudii kee argite saniifuu bakka akkasii jajjabaadhuuti. Bakka akkas Rafiiti eebjuu biraallee fidi kootu ishii. Walirra baay'attee jennaan rakkoodhaan leebeettee hin qalladiniiti. Walumaa galatti walumaa galatti hinaaffaa miti hinaaffaa miti dhageeffadhu kaa waan manaa maan arge ani akkami maal godhu jira tayyib maal godhu maal balleesse ani waan manaa maan arge si gaafachuu jira bara nama. Intalli akkamiin bareeddi si jaala. Intalli ajaa'iba Magaala moo? ajaa'iba badlaa intalli magaala diimtuu miti. Ah. Magaaluma magaalli hin bareeddu hin bareeddu waan biraa wayiiti naan jedhe manaama mumkiin fokkattuu ta'uu dandeetti illee hin beekamu wallaahu aalami beektee anama kana hundaayyuu galee adda baafachuu barbaada akkasi Akkuma fuudhee argite kalaas akkuma eebjuun bareedduu si argite kalaas bareeddu bareessi kaa rabbi kee dhimmaa godhu kaa dhufte dhufte ta dhufte illee dhuftu. Dhufte dhufte ta dhufte illee dhuftu akkasi isin hinumatte ilaali. Piraankii taateetta ishii. Piraankii taateetta tokko tokkoof tokkoof tokko taane irra ishii. Sirraa kafaladheera bakka piraanki. Ay Frank, amma eebjuullee eebjuu akkam sila waan akkam fiddee jiban amma. Waan akkam fiddee miti kaa waan akkam fiddee miti bakka piraankii taateetta bakka jajjabaadhu chawu ishii hirriba gaarii. Yallaa nagaatti. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyyaa kana fakkaataa abjuudhaan si argee dubartii biraa waliin jedheeni waan jedhe dhageettaniirtanii haga fiidiyoo biraatiin walitti deebinuu fi nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabadhaa koomentii nu barreessaa sheer godhaa saabskiraayib nu godhaa nu cinaa dhaabadhaa isiniin jenna turtii gaarii.